Yeroo waa'ee ogummaa qaalii takka ogummaa haalaan barbaachisoo fi addunyaa irratti haalaan barbaadaman dubbannu mee gosa barnootaa takka gosa ogummaadhaa kamtu sammuu keessan keessa dhufa. Yeroo hedduu namoonni ogeeyyii fayyaa, dooktara faarmaasii, narsii, dooktara ilkee wantoota akkanaatii kaasan. Haa ta'uutii bara ammaa kana keessattuu bara teeknooloojii, bara roobootii fi artifishaal intellijensiin haalaan guddachaa jiran, bara addunyaan teeknooloojiidhaan wal dorgomaa jirtu kanatti dipaartimentiiwwan akkasumas ogummaawwan haalaan barbaachisoo ta'an kan duraan turan sanirraa jijjiiramaati jiran. Hojiiwwan hegereetis keessattuu hojiin bara kana jiranii fi hegeree haal dureewwan gaafachuuf ta'an ammaa turuun jijjiiramaati jiran. Hojii tokko qacaramuudhaaf akkasumas mindaa yookaan kafaltii gaarii argachuudhaaf ogummaan barbaachisu kan yeroo ammaa barbaadamuu fi kan dur ture haalaan garaagarummaa qaban. Kun maaliif ta'ee seetan? Guddinni teeknooloojii akkasumas wal dorgommiin addunyaa irratti taasifamu keessattuu kan teeknooloojiidha bara kamuu caalaa yeroo ammaa kana haalaan cimee jira. Ilmi namaatis wanti argatu yeroo kamuu caalaa haalaan sadarkaa olaanaa irra jira. Kanaaf barbaachisummaan barnoota teeknooloojiidha haalaan dabalaa dhufe. Barnoota fayyaa, dooktara faarmaasii, dooktara ilkee yookaan ogummaa birootis waa'ee fayyaa yaamuu dandeenya. Ogummaawwan kun arrallee sadarkaa hin qaban jechuu kiyyaa miti. Sadarkaa ni qaban. Garuu ogummaawwan takkaa gosa barnootaa kan kanneen caalaa haalaan addunyaa irratti barbaadaman kan mindaa gaariillee argamsiisuu danda'antu jira. Isaan kun mee maal fa'aadha jettanii gaafattanii isaan kanaan har'a isiniif hima. Kanaaf Dr. Eliyaas Podcast subscribe godhaa. Yeroon viidiyoo kanarra bareedu gallakkis akka isin dhaqqabuuf notifiikeeshina on godhadhaa. Hanga dhumaa viidiyoo kana hordofaa. Gabaasni dhaabbata McKinsey & Company jedhamu tokko waa'ee hojiiwwan fuulduraa yeroo dubbatu hojjettoonni ogummaawwan ifumaan hojjechuun rakkisaa ta'an takka ammoo ogummaawwan ilma namaa roobootoonni takka maashinoonni ilma namaa bakka bu'anii hojjechuu danda'an haa ilma namaa qacaruun hin barbaachifne kan rooboota chaatbootiin takka ammoo maashinni hojjechuu danda'an osoo hin taane hojiiwwan maashinootaa fi roobootoonni hojjechuu hin dandeenye kan isaaniif rakkisaa ta'an kanneen akka waa kalaquu, fageenyaan waa yaaduu takka sirriitti gaffageessanii yaaduu critical thinking qajaaniin kana fi ammas dandeettii akka rakkoo furuu irratti xiyyeeffachuu qaban jedha. Namoonni addunyaa ammaa keessatti bara kanaa fi fuuldurallee dorgomaa ta'uudhaaf hojjettoonni bifa sirriitiin qacaramuudhaaf ogummaawwan ifumaan hojjechuun takka ammoo automation kan jennu jechuudha. Maashinni tokko matuma isaatiin akka hojjetu takka ammoo roobootiin tokko akka waan sun hojjetu godhuudhaaf rakkisaa ta'an kanneen akka waa kalaquu, gad fageenyaan sirriitti waa yaaduu, xiinxaluu, hojiiwwan wantoota kanarratti xiyyeeffatan hojjechuu irratti fi ogummaa kanaaf barbaachisu horachuu irratti xiyyeeffachuu qaban jechuudhaan gabaasni kun ibsa. Ogummaawwan rooboototaa fi maashinoonni hubannoo namtolchee qaban takka immoo artifishaal intelligensii jennuun hojiiwwan hojjechuu hin dandeenye kanneen akka waan haaraa kalaquu yookaan tolchuu, rakkina furuu fi kan wantoonni kana fakkaatan hojiiwwan hegereetiif if qopheessuu keessatti haalaan barbaachisoodha. Kana malees akkaataa itti fayyadama teeknooloojiiwwan haaraa fi ogummaawwan haaraa kan gabaan hojii addunyaa haalaan barbaadu kan iddoo kamittuu akka qaxaramtaniif namni hundi isin barbaadu isaan san barachuun haalaan barbaachisaadha. Kanaaf ani qorannoo waggoottan dabran keessattuu bara 2020 akka lakkoofsa faranjiitti irraa eegalee hanga ammaa dhaabbileen addunyaa irratti dhaabbanni gurguddaan biliyeenaroota doolaara biliyeena qofaa miti tiriliyoonaan sossootan hojiiwwan haalaan barbaachisoo jedhanii baasan. Akkasumas hojiiwwan addunyaa irratti barbaadamuu isaanii dhaabbanni adda addaa qorannoo gaggeessee ibse saniin isiniif hima. Dhaabbileen fakkeenyaaf akka dhaabbanni LinkedIn, dhaabbanni Indeed jedhamuu fi dhaabbanni Glassdoor jedhamu. Dhaabbileen sadeen kun dhaabbilee akka addunyaatti carraa hojii uumuu fi namoota qacaruu akkasumas dhaabbilee namoota qacaruu barbaadanii fi namoota qacaramuu barbaadan wal qunnamsiisuudhaan hojjetan. Hojii isaanii kanaanis beekamtii guddoo horatanii jiran. Dhaabbanni Forbes ammas carraa hojii cinaatti barruulee waa'ee namoota gama daldalaatiin kabajaa guddaa horatan abbootii qabeenya sadarkaa addunyaa irratti qabeenya horachuudhaan tarree durarra jiran gama miidiyaaleetiin dhiyeessuudhaan beekamtii guddaa horate. Qorannoo dhaabbileen sadeen kun gama ogummaawwanii fi hojiiwwan akkaan barbaadaman jedhamanii baasan siif qooduun jaaladhe. Atis hanga dhumaan hordofi. Akka dhaabbanni Anderson jedhamutti bara 2020 akka lakkoofsa faranjii baasetti ogummaawwan ol aanoon dhaabbileen yookaan kaampaaniiwwan addunyaa irra jiran bara 2020 keessa akkaan barbaadaa turan kanneen armaan gadiiti. Isaanis ogummaa gosa blockchain jedhamu, cloud computing, analytical reasoning, artificial intelligence, UX design, business analysis, affiliate marketing, sales, scientific computing fi video production ogummaawwan jedhaman. Agartanii ogummaawwan kurnan bara 2020 addunyaa irratti haalaan barbaadamoo turan keessaa ogummaan fayyaa tokkolleen hin jiru. Doktoroota, narsii, faarmaasii, deental hin jiran.
ogummaawwan hedduun ogummaa teeknooloojiidhaan wal qabatan. Haaluma wal fakkaatuun gareen gulaalaa dhaabbata Indeed jedhamu baruma 2020 ammaas humna hojjetaa bara teeknooloojiin hoogganamu kanaaf ogummaawwan akka addunyaatti haalaan barbaadaman jedhee kanneen armaan gadii kana tarreesse. Barnoonni inni tarreesse cloud computing, artificial intelligence, analysis, translation, mobile app development, video production, audio production, UX design, SEO or SEM marketing, blockchain, industrial design, digital journalism fi animation. Wantoota kana gaa barnoonni yoo baratamanis kan addunyaa irratti haalaan nama fayyadan, kan mindaan isaaniitis ta'e kafaltiin isaanii haalaan guddaadha, kan addunyaa irratti akka gaariitti barbaadaman isaan kana jeetii dhaabbanni kun baase. Ammas dhaabbanni biraa dhaabbanni Forbes kan hin reefu isiniif hime san qorannoo bara 2020 gaggeesseen ogummaawwan takka immoo hojiiwwan akkaan barbaadaman kan ogeeyyiin teeknooloojii irratti xiyyeeffachuu qaban jechuun ogummaawwan 15 kanneen armaan gaditti tarreeffaman addaan baasee jira. Ogummaawwan 15 kan addunyaa irratti haalaan barbaadaman jedhee addaan baase. Inni kunis qorannoo dhaabbilee lameen kana duraa baasaniin walirra ni dhufa. Fakkeenyaaf gosa ogummaa inni baase keessa machine learning and artificial intelligence, internet of things, cyber security, cloud security, cloud technology and data engineering, back end full stack and front end engineering, website reliability engineering, quality assurance for machine learning algorithm, technical product management, AdTech and MarTech, retail customer insight, business intelligence analysis, real world machine learning experience fi business risk management barnoota jiru baasan. Duuba ogummaawwan takka hojiiwwan dhaabbanni Indeed jalqaba irratti isiniif hime san tarree duraa irratti tarreessa keessaa parsantiin 30 fi takka akkasumas qorannoo dhaabbanni LinkedIn tarree duraa irratti tarreessa keessaa parsantiin 40 akkasumas dhaabbanni Forbes qorannoo takka immoo ogummaawwan haalaan barbaachisan jedhee tarreessa keessaa parsantiin 54 waa'ee fayyaatii miti, waa'ee barnoota sooshaaliitii miti, parsantiin 54 kaanis parsantiin 40 kaanis parsantiin 30 takka waa'ee ogummaawwan teeknooloojii haaraan wal qabatan. Agartanii barbaachisummaan barnoota teeknooloojiidha yeroo ammaa haalaan dabalaa jiran. Gabaasni dhaabbata Brookings jedhamu ammaas hojiiwwan haalaan barbaachisan kan fedhiin isaanii takka barbaachisummaan isaanii yeroo irraa yeroodhaan haalaan dabalaa dhufe jechuudhaan akka ibsetti gaheen ogeeyyii artificial intelligence fi barnoota maashinii takka machine learning specialist jedhan xiinxaltoota daataa fi saayintistii afaan faranjiitiin data analysis and scientist jennu ogeeyyii jijjiirama dijitaalaa digital transformation specialist gosni jennu kun faan addunyaa irratti haalaan guddachaa jiran saffisa ajaa'ibaatiin guddachaa jiran akkasumas gabaa keessatti haalaan barbaadaman. Kanaaf gosni barnoota baratan gosa addunyaa irratti barbaadamu ha teeknooloojiin wal qabatu ta'uu qaba. Ammaas hubadhaa gosa barnootaa san dhugumaan feetan taanaan iddoo jirutti skoolarshippiin haa ta'u biyya alaatti haa ta'u biyya keessa bakka carraan san itti argamu kamuu barbaaddanii itti barachuu qabdan. An Dr. Elias podcast hordofaa share like godha galatoomaa.